أنشأه الإله أن يكون معملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم. كون شاءه الإله أن يكون معملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب. بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، daawwattoota keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan gidduu rabbiitiif gidduu namaa wal qunnamsiisu waan ajaa'ibaan isinii qabadhee dhihadhe. Inni ma'anaan isaa الصلة بين العبد وبين ربه، gidduu rabbiitiif gidduu salaataa waan wal qunnamsiisu, silkii gidduu rabbiitiif gidduu garbichaati. Waan haaraa isinitti hin fakkaatin, salaata. الصلاة معناه الصلة بين العبد وبين ربه. Salaatuma jechuun waan namni rabbii isaatiin, garbichi rabbii ittiin wal qunnamu jechuudha. فإذا كان أحدكم في الصلاة، tokkoon keessan gizee salaata keessa jiru، فإنه يناجي ربه، inni rabbii isaatii wajjin maqoo bahee jira, rabbii isaatii wajjin waliin haasawaa jira, haasaa gadi qabaa rabbii isaatiin haasa'aa jira tokkoon keessan gizee salaata keessa jiru. Kana rasuula rabbiitu jedhe. Kanaafuu فلا يتفلن بين يديه، gizee rabbiin haasa'aa jiru keessa fuuldura isaatti akka hin tufne, hakkiffatee akka hin tufne, gororallee akka hin tufne. Maaliif? Fuuldura isaa rabbituyyuu isaa haasa'aa jira akkaataa isaa maluun. Kanaaf salaanni waan namni rabbii isaatiin wal argu. Namni nama jaallateen gisee wal argu yeroo dheeraa dhaabbatee ittiin haasa'a. Yoo qabbana dhabellee aduun ittiin dhagahamu, yoo barcuma dhabellee dheerinni dhaabii ittiin dhagahamu. Kanaaf garbichi salaanni dheerateef gabaabbatee wanti itti dhagahamu hin jiru. Maaliif? Rabbii isaatiin haasa'aa jira. Salaata kanarraan haansee wanni nama tokko barbaachisu zikriidha, adkaara. Adkaara jechuun namni rabbii isaa yaadachuu jechuudha. Gizee hunda maqaa rabbii isaa haasa'uu jechuudha. Gizee salaatee salaata fixee ka'ee أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله jedhee rabbii isaa araara gaafachuudha. Achii ka'ee سبحان الله والحمد لله والله أكبر jechuudha. Namni yeroo hunda waan jaallatu maqaa isaa dubbata. Namni yoo agartee makiinaa tokko fedhe waa isaa haasa'u jaallata. Namni agartee makiinaa tokko bitachuudhaaf kan mataa isaa keessa galee jiru yeroo hunda waa'ee makiinattii, waa'ee mootoraa, waa'ee maalii haasa'a. Namni immoo yoo ka'ee waa'ee agarteedha fuudhaa ka'ee waan fuuchuu ka'ee sana yookiin waan itti heerumu ka'e waa'ee isaan haasa'a. Maaliif? Waan jaallateef. Namni rabbii isaa jaallatu, namni خالق السماء والأرض jaallatu, namni gooftaa isa uumee isa jiraachisu jaallatu gizee hundatti isa zakkara. Guyyaa tokko. Sahaabaan tokko Rasuula Rabbii bira dhufee sallallahu alayhi wa sallama akkas jedhe. Karaan Islaamummaa kun baay'ee natti danate waanan keessaa cimsee qabadhee fiildii kiyya taasifadhee itti jajjabaadhu wayii mee naa himaa jedheeni. Jennaan laa yazaalu lisaanuka raxban bidhikri Illaahi ta'aalaa. Arrabni kan kee yeroo hunda maqaa Rabbii dubbachuurraa akka hin qoorre, Rabbiin zakkaruurraa akka hin qoorre, zikrii ganamaa galgalaarraa akka hin hamne. Zikrii ganamaan ka'ametu jira. Kan galgalaan ka'ametu jira. Kan gizee mana seenan, gizee manaa ba'an ka'ametu jira. Namni kana hunda qabe, kana hunda irratti of eeggate, eegumsa Rabbii qaba. Eegumsa Rabbii qaba. Zikrii ajaa'ibaa tokko yoon irraa haffazdan ta'e. Allahumma anta rabbii laa ilaaha illa anta. Alayka tawakkaltu. Wa anta rabbul arshil aziim. Maa shaa Allahu kaan. Wa maa lam yasha' lam yakun. Wa laa hawla wa laa quwwata illaa billaahil aliyyil aziim. Allahumma inni a'uudhu bika min sharri nafsii wa min sharri kulli daabbatin anta aakhidhun binaasiyatihaa inna rabbii alaa siraaxin mustaqiim. Zikriin kun zikrii ganamaa keessas jira, zikrii galgalaa keessas jira. Seenaa ajaa'ibaa qaba. Guyyaa tokko sahaabaa keessaa Abuu Dharr al-Ghiffaariin zabana isaanii jiraatee, zabana Abu Bakrii jiraatee, Abuu Dharriin zabana Umar jiraatee, zamana Usmaan keessa jira. Manni isaa Madiina keessa achi fagoodha. Magaalaa Madiinaa Rasuulaa keessa sallallahu alaihi wasallam achi ba'a. Inni dhufee masjiida isaanii oola. Isaan dhabamanullee. Namni dhufee manni kee gubatee Abuu Dharri maal eegda jedheen. Manni kee gubatee dhume wanta tokko wantatti qabdu tokko namni dhume jedheen. Jennaan Abuu Dharr gizuma dhaggeeffatee ka'u hin sobda jedhan namichatti himen. Namtichi ibidda mana keetti naannee bobba'u argeen dhufe maaliin sobda naan jetta jedheen. Ani jedhe zikriin an amma siniin jedhe kana jedheetu Abuu Zar al-Ghiffaariin jedheen manaa bahee jedhe. Rasuulli Rabbii immoo sallallahu alaihi wasallam namni ganama zikrii kana jedhe guyyaa guutuu qabeenya isaa irratti lubbuu isaa irratti hamtuun isan agartu jedhaniiru. Kanaafuu jennaan zikriin kun waan hin jedhee jiru jennaan situ soba malee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan hin taane dogongora nutti hin himne jedheen. Yaa subhaanallah. Gizee inni deebi'ee maqee isaa laallatu. Namtichis wanti inni arge ibiddi boroosaa, balbala isaa, qeesaa guutuu naanna'ee itti gubee usuu wanni tokko hin dhaamsin mana isaa bira gabe qabeenya isaa biraa laga'u ibiddi achumatti giidoo dhabee dhaabbate. Seenaan ajaa'ibaa kun zikrii irraash. Akkasuma zikrii ganamaa galgalaa waan jedhamu keessa waan ajaa'ibaa hedduu hedduu hedduutu jira. Insha Allah zikrii irratti akka jajjabaattan. Zikrii kitaaba azkaaraa hedduutu jira. Afaan barbaaddaniin, afaan Arabiffaatiin, afaan Oromiffaatiin, afaan Amaariffaatiin, Ingiliffaan waan barbaaddaniin dubbiftanii irra ga'uu dandeessu. Kanaaf zikriin Rabbii dallaadha. Akkuma salaanni sunnaa salaata waajibaatiif dallaa ta'e eegu, zikriin Rabbii nama isa irratti of jajjabeessuuf yeroo tokko hin daganneef dallaadha. Hamtuun isa hin mudattu nama zikrii qabu. Nama zikrii qabu maatii isaa keessatti, qabeenya isaa keessatti eegumsa Rabbii qaba. Namni yeroo hunda Rabbii isaa zakkaru keessattuu ganamaa galgala salaata booda. Zikrii bakka bakka isaatti eeggatee jedhu shayxaanni isa hin danda'u, haasideen isa hin danda'u, khaa'iniin isa hin danda'u, saahiriin isa hin danda'u. فإن ذكر الله هو حصن الله الحصين. Dallaa Rabbii isa cimee waan eeguudha namaaf. Qabeenya namaatiif, lubbuu namaatiif. Kanaaf irratti haa jajjabaannu. Nama waan haasaye kana hojiidhaan argamsiisu Rabbiin anallee haa godhu. Isinillee nama waan dhaggeeffateen fayyadamuu Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin Ramadaana fuula keenya dura itti adeemaa jirru kana nama dhaqqabatee dhaqqabachuu qofa miti khayrii isaa isa keessa jiru dhibbarraa dhibba booji'atu saammatu Rabbi nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كون شاءه الإله أن يكون معملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم. كون شاءه الإله أن يكون معملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا. والمرء طول عمره ما عاش يحيا أملا.